Xiqqisha. Birriin tun sababatee dhufte. Mee birrii kana harkaan qabi. Harkaan qabi harka Akka harkaa lachuunuu qaban. Qammee du'aayii godhi mee takkatti. Duniyaa keessatti haa guutu. Amiin. Sadarkaa kan kee labbi. Lafa tanarra waggaa 27 jiraadhe masaanuu akkana wal jaalatu akka argeen beeku wallaahi. 20,000 walirratti 10,000 31,153 jechuudha. Eshi. Akkasii adada salaatanii du'aayii. Isaanii rakkate. Amiin amiin. Ilma isaanii hiyyatiimi. Amiin Hin amiin. gammanne gammachuu isin haa simatu. Nu yatiimaa nu gammachiisanii gammachuun akiraa dunyaa rabbi isaan haa gammachiisu. Barakaatuhu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkasii ilmaan Oromoo idil addunyaarra argamtan hundi keessanuu kunoo isaan lamaan isaanoon lamaan sirrii wal jaalatan gaaf kan agartanii namoonni baay'een fakkeenya isin godhatanii maashaallaa sirriitti wal jaalattanii akkaataan isitti wal kabajjan akkaataan isin itti waliin haasoftan namatti tolaa namoonni baay'een maashaallaa jedhanii isinirraa jaalatanii namoonni baay'een waa isinii arjoomanii jiranii namoota isinii arjoomanii asirraa dubbisna jechuudha. Isin laalanii sababa mucaa saniitiif obboleessi keenya tokko Idriis Falaquu jedhama 16,000 isinii arjoome. Akbar, Allahu akbar, rahmatan seeni isinitti taajis. Rahmanni qaban isinitti taajis. Waaqni hin danda'a. Ammallee qoyaa maraa dubbisa du'aayii boodarran gootaniif inshaalla. Idriis 16,000 mucaan tokko keetirraa 5,600 nam tokko immoo 2,000 tokkollee 250 tokko immoo 2,190 tokkollee 5,640 namni tokko immoo birrii 1,000 tokko immoo 2,173 isinii dhaabe. Birriin tun waliigalatti 34,853 taati. Allahu akbar. Maashaallah isin lamaanii jechuudha. Isin tokko walirra isinii dhaamanii. Birrii 3,000 gaaf kaan mucaa kana 200,000 bitee birrii isin kenne san 3,000 yoo irraa hir'ifnu 31,853 taati birriin tun. Mee uummata kanaa du'aayii godha. Rahmatan seeni rabbi isaanitti haa kennu. Yaada muraada isaanii rabbi haa guutu. Yaada muraadni isaanii haa guuttamu. Karaa bayanii galanii rabbi isaan haa milkeessu. Doomaan isaan yaabbatan hololii shololii. Waggaa waggaa isaan haa kennu. Rahmanni seeni isin haa simatu. Keerri nu yaaddan keerri san rabbi. Keerri sun keerri isin haa akiraa dunyaa rabbi keerri san isin haa godhu. Inni rabbi isin haa godhu. Rabbi rahmatan seeni rabbi isin haa simatu. Yaada muraada keessa rabbi haa guutu. Rahmanni seeni isin haa gahu. Karaa isin deemtan hololii shololii. Gomma isin yaabbatan hololii shololii. Karaa isin baatanii galtan hololii shololii. Haganyoota maraan rabbi si haa gahu. Humni qubataraa qubatara. Rahmanni seeni si haa simatu. Barakaa faana ati baateen kana keessa rahmanni wayii si haa gahu. Oo xiqqaa xiqqaa mee du'aayii godha birriin tuni xiqqisha birriin tun sababatee dhufte mee birrii kana harkaan qabi. Harkaan qabi harka Akka harkaa lachuunuu qaban. Qammee du'aayii godhi mee takkatti. Duniyaa keessatti haa guutu. Amiin. Sadarkaa kan kee labbi. Haa jaalatu. Yaada muraada kan kee labbi haa guutu. Kala yaa labbi nagaya haa galchu. Ati gattu nu gashaa ta'u. Umurii kan kee labbi haa galchu. Wanta si yaadamu labbi haa guutu. Gommaa ta'e abbattee gattu nu gashaa haa ta'u. Amiin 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 amiin. Akkasii uummata kana adada salaattaniin du'aayii godhaa fi nama keenya qomoo keenya jedhanii Oromoon maan nu dhagamte Islaamummaan nu dhagamte isinii birmatanii akki isin immoo itti wal jaalatanii ol kabajan namatti tole. Sababa akkasinii ta'e immoo mucaa kana ilmoo riskii fiddi kunoo riskii isinii fiddi. Amiin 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 amiin. Amiin amiin. Duniyaan dunyaa caalte isaanitti haa jiru. Akiraaf dunyaa rabbi isaan haa milkeessu. Akiraaf dunyaa rabbi isaan haa milkeessu. Yaada muraada keessa rabbi isaan haa guutu. Umurii isaanii rabbi nu haa dheeressu. Nu yatiimaa nu gammachiisanii gammachuun akiraa dunyaa rabbi isaan haa gammachiisu. Yaada muraada isaanii rabbi isaanii haa gahu. Hin danda'a ramaani ramaani hin danda'a. Tokkochooma ofiitiin tokkochooma ofiitiin. Bakka isaan itti nu kennan kana akiraaf dunyaa rabbi isaan haa gammachiisu. Waan hin seene waan hin qabanne rabbi isaanii haa kennu. Umurii isaanii rabbi nu haa dheeressu. Gommaan isaanii nagaa yaada muraada isaanii rabbi isaanii haa guutu. Waggaa waggaa isaan haa kennu. Isinii rabbiitiin. Adada salaattaniin du'aayiin dagatinaan. Isinii rabbiitiin du'aayin teessan haa caalu. Du'aayin teessan du'aayii karaa haa caalu. Isinii rabbiitiin. Du'aan keessan haa fuudhamtu ammallee. Isinii rabbiitiin barakaa to'atan kana rabbi burqaa diinii rabbi isinii haa buusu. Yaadaa muraada keessan rabbi isinii haa guutu. Isinii rabbiitiin barakaa seene wayii irra ijjadhaa. Isaanii haa fuudhamu. Waan hin qabanne waan hin see'anne isinii rabbiitiin. Allahumma salli ala sayyidina Mawlana Muhammad wa ala sayyidina. Qoree hamtuu si waraanee makiina ati yaabbatoo leelisholee ummata nu raammate san raammata seene akiraaf duraa raammata qaban isaanii taajibu isin rabbi nu niyyatanii niyyaan seene rabbi isaanii taajibu yaadaa muraada isaanii rabbi isaanii haa ga'u yaadaa muraada isaanii rabbi isaanii haa ga'u isin rabbiitiin hojja dhaabata guyyaa halkan nama teessu yaadaa muraada isaanii isaan haa gammatan gammachuun guyyaa halkan faana isaanii garaa isaanii keessaan haa ba'u. Ilma isaanii rakkatin ilma isaanii hiyyatiin hin gammanne gammachuu isin haa simatu. Hakanyoota arrabbi si haa ga'u mucaa fuudhaan si haa ga'u. Raadi'aan raammataa sitti haa dhufu. Raadi'aan raammataa sitti haa dhufu. Raadi'aan raammataa sitti haa dhufu. Gammachuun si haa simatu. Allahumma salli. Oromoo kabajamoof jaalatamoo mucaa diqqaa agartan barumsan galchina jedhanii amma walii gallee irraa barumsatti hin deebi'etteerti kunoo haati bakka amaanaa uummata keessanii galmangaa haa baratu jedhaa jira. Abboo barumsan barattaami? Ee jedhi. Hin barattaami? Bakka waadaa seenneerraa barumsa deebi'a mucaan amma inshaallah karaa irratti nagaruun yeroo booda barumsa deebi'a yoo rabbi jedhee gaafii uummataaf kunillee inshaallah. Inshallah.